Ashama akkam jirtu hordoftoota fi dhaggeeffattoota walabummaa News Network kun sagantaa marii keenyaati. Sagantaa marii keenyaatiin keessummaa tokkoon qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan koo Dr. Barsiisaa Barii jedhamu. Dr. Barsiisaa Barii akkuma kanaan dura miidiyaa keenya irratti dhiyaatanii yaada bal'aa fi gorsa bal'aa nuu kennaa turanii isaanis immoo itti gaafatamaa dippiloomaasii adda bilisummaa Oromooti. Arrasi haala jiruu fi waan deemaa jiru kana isaanii waliin marii goonaa nu hordofa. Dr. Barsiisaa Barii afeerraa walabummaa News Network kabajanii sagantaa keenya irratti dhiyaachuu keessaniif guddaa galatoomaadhaan anaa dhufu. Isinis sagantaa walabummaa Oromiyaa na afeeruu keessaniif guddaa galatoomaa fayyaa ta'a. Tole. Dr. Barsiisaa akkuma kanaan dura dubbachaa turre haalli biyya keenya keessa jiru fi haalli addunyaa naanna'aa jiru maal akka fakkaatus waliin mari'achaa turre. Har'as immoo mee haalli har'a ittiin dubbachuuf deemnu haalli adda bilisummaa Oromoo erga biyya galee as maalirra jira? Duraan qabsoo hidhannoo irratti bobba'aa ture. Diinaanii fuulaa fuulatti warra kutaa ture. Har'a immoo gara biyya keessaa karaa nagaadhaan galee karaa nagaan akka qabsaa'u jedhamaa ture. Erga biyya galee haalli tokko tokkos ta'aa ture dhaga'amaa ture. Addi bilisummaa Oromoo har'a maalirra jira? Akkuma quba qabamu addi bilisummaa Oromoo qabsoo karaa hidhannoo dhiisee kan karaa nagaatiin mirga hiree murteeffannaa uummatootaa fi qabsaa'uu murteesse adoolessa bara 2018 ture. Akkuma kanaatiin gaafa 15 fulbaana 15 bara 2018 hoogganni isaa kan ala jiru biyyatti galee mootummaa Itoophiyaa wajjin nagaadhaan rakkina biyya sana keessa furuu fi waliin karaa nagaatiin rakkina jiru furee dimokiraasii gara dimokiraasii deemuu fi murteeffachuudhaan biyyatti deebi'ee mootummaa wajjin jalqabe jechaadha. Akkuma jalqabeetiin dubbiin akka gaafa walii galamee sana hin taane erga adda bilisummaa Oromoo biyyatti galee mootummaan Itoophiyaa adda bilisummaa Oromoo fi Oromoo wajjin sirnaan haalaan nagaadhaan haasa'ee fixachuurra karaa humnaa dhaabicha laaffisuu, dadhabsiisuu, balleessuu fi haga danda'ametti mormitoota kaanis dadhabsiisee ofii keessaa ol bahee biyya sana akkuma duraatti bifa jijjiirrachuudhaan bituu fi murtii godhateetiin haala kana keessatti egaa hidhaa gurguddaan adda bilisummaa Oromoo irra gahee didhaan kunis maalidhaa
kan walii galtee irratti biyya Asmaraa irratti murteessan hunda jalaa faallessuu loltoonni adda bilisummaa Oromoo kan bosona jiran akkaataatti galanii humna tikaa humna eegaa mootummaa keessa seenaniif sanallee wanti jedhame hundi isaa fashalee humnaan kan hidhatillee hiiksisu warra nagaadhaan hojjechuu fi biyyatti gale sanallee hacuucaa irratti godhuu karaa adda addaa haala kanaatiin itti fufee kuni egaa rakkinni yeroo yeroodhaan babal'achaa dhufee duulli lolaa biyya Oromoo irratti bobba'ame bakka keessattuu bakka waraanni bilisummaa Oromoo jira jedhame irratti sochii guddaan ta'ee military campaigniin walii galatti irratti ta'ee kana gidduutti uummanni gaaga'ame guddaan irra gahee keessattuu uummanni karaa dhiyaa fi karaa kibbaa Oromiyaa balaa guddaan irra gahee balaan kunis egaa saamamuu, ajjeefamuu, gudeedamuu waan kana fakkaatu kun hundi walitti hidhannisaa sochii adda bilisummaa Oromoo godhuu irratti qabateetu wanta jiruu fi haalli kun uumame jechaadha. Haa ta'uutii adda bilisummaa Oromoo hooggannisaa haga dandahe obsaan qabsoo karaa nagaaf jenneetu walii gallee dhufne akkuma sanaatti itti fufnaa jedhee deddeebisee kadhatus gaafatus diduudhaan ignoor gochuudhaan violent haala ta'eetiin itti fufee amma sadarkaa ammaa kana gahee jechaadha. Yeroo ammaan kanaatti almost miseensonni fi hooggannoonni adda bilisummaa Oromoo hundi maneedhaa jiru yartuurra kan hafe uummanni ammallee haala bulchiinsa komaandi poostii jalatee jira. Ammallee bakka hundaatti maqaa adda bilisummaa Oromootiin uummanni dararamaa ajjeefamaa ukkaamsamaa jira, maneedhaa irraatii fuudhamee ajjeefamaa jira. Kanaaf rakkina guddaa hamaa keessatu jira jechaadha. Haala kanatti dabalee egaa akkuma beekamu biyyittii rakkina guddaa keessa seente innis maalidha? Lolli amma komaandi poostiin dura siin jedhe biyya Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa ture. Haala sadarkaa konveeshinaalitti immoo gara biyya Tigraayittis lolli uumame. Kanaaf mootummichi walii galatti mormitoota karaa nagaadhaan otoo hin taane karaa hidhannoo karaa waraanaatiin mormitoota laaffisuu fi dadhabsiisuu irratti hundeeffateeti jira. Kana keessa jirra jechaadha yeroo ammaatti. Tole guddaa galatooma. Egaa addi bilisummaa Oromoo eega karaa nagaatiin mallatteessee mootummaan kun karaa nagaatiin addi bilisummaa Oromoos galuu qaba jedhee eega mallatteessee biyyatti galee booda karoorri inni irratti baafate kun yaada garaagaraa dhiyeessaa akka jiran quba qabna. Yaanni isaan dhiyeessan kun hooggana adda bilisummaa Oromoo galagalchinee hooggana karaa keenyatti dhiyaatu aangoo itti laannee akka isaan biyya kana keessatti tasgabbiidhaan waliin biyya kana geggeessan kan jedhudha. Murtii isaa murteeffatanii jiran akka hubatamaa jirutti. Addi bilisummaa Oromoo dhaaba guddaadha. Caasaa bal'aa qaba. Adda bilisummaa Oromoo kana jedhanii hooggana dhaabaa kana akka seeraaf sirna dhaabichaatti hoogganuurraa mannaa bifa isaan ittiin deemanii amma akka adda bilisummaa Oromoo galagalchinee yookaan immoo gara bilchiginnaatti deebisna wanti jedhan kun ni danda'amaafi? Hin danda'amu garuu yaaliin isaanii akkuma jette karaa adda addaati. Yaaliin adda bilisummaa Oromoo fi qabsoo Oromoo laaffisuu karaa bifa adda addaati qaba ture. Inni kaan karaa humna hidhateen, inni kaan uummata hidhuu fi inni godhuun kaan immoo dhaabicha sana diiguu keessaatiin irratti hojjetame diiguudha jechaadha. Kuni kan jalqabee akkuma dhaabichi biyyatti galeetiin dhaaba sana keessaatiin namoota tokko dantaa adda addaatiin qabachuun jalqabame. Kunis lafa jala itti fufamee amma dhaabicha akka bakka lamatti cabeetti fudhatanii kaampeen gochuuf ture. Gartuun namni haala adda addaatiin isaan faana hiriira inni jira. Akka kanaatiin dhaabicha split gochuu irratti yaalame. Waanuma amma argaa jirru kana seera ala wanta ta'eetiin dhaaba keessa dhaaba seera mataasaa qabu, dambii mataasaa qabu, imaammata mataasaa qabu akkataatti kora godhatuu fi haala ittiin hoogganasaa filatu otoo jiruuti humni addaa mootummaa kun keessa seenuudhaan
dhaabicha keessatti diggitii gochuu seeraa ala waan isaan fakkaate kana hojjechuudhaani dadhabsiisuutu uumamee jechaadha. Kuni haaraa miti. Adda Bilisummaa Oromoo keessatti dhaaba sana ispiliit gochuun mootummaa Itoophiyaa yeroo baay'ee irratti hojjetameera. 2008 akkasuma humna dhaabicha ispiliit gochuudhaan liidarshiippiidhaan godhamee ture. Inni sun yeroo hamaayyuu ture. Keessattuu uummata amma tokko fudhatee kan bahuuf yaalamee ture. Garuu dhaabichi hundee gadi jabaataa waan uummata keessatti qabuuf miseensotii fi deeggartoonni jabaa ta'an kaayyoof jecha waan jiranii fi dhaabichi numa jiraate ammas numa jiraata. Dhaabni Oromoo jechaan namni akkatti ilaalu hogganoota amma jiran sana yookaan achi ajjeesuu yookaan achi aangoo irraa buusuus itti fakkaata. Sana miti. Dhaabni sun hundeen isaa uummatadha. Amma Oromoon jirutti dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo baduu hin danda'u. Laaffisuu fi akkuma ammaa dura ta'aa ture waan hedduun irratti gaggeeffamuu danda'a. Garuu dhaabichi baduu hin danda'u. Diigamuu hin danda'u. Dhaaba hundee guddaa qabudha. Dhaaba waggaa meeqaaf muuxannoo qabudha. Muuxannoo didhaa keessa chaalenjii meeqa keessa darbee anas gahedha. Kanaaf dhaaba sana balleessuun abjootamuyyuu hin danda'u. Garuu itti fakkaachuu hin danda'a. Haala kanaatiin shira tokko irratti hojjechuun suni itti fufee jira. Ammas jira. Fuuldurattis itti fufuu ni danda'a. Guddaa galatoomaa Dr. Batiis Habarii. Mee amma immoo gara keessanitti deebi'aa. Isin itti gaafatamaa dippiloomaasii Adda Bilisummaa Oromooti. Dippiloomaasii Adda Bilisummaa Oromoo kana keessatti haalli jajjabaan hojjetamaa jiras. Garuu haala amma addunyaa irratti naanna'aa jiru kana irraa kan ka'e dippiloomaasiin Adda Bilisummaa Oromoo egaa ABO'n biyyatti gali'as yookaan immoo erga jarri kun irraa fottoqanii shira kana dhaaba kanatti yaadu jalqaban dippiloomaasiin Adda Bilisummaa Oromoo maal fakkaata? Fottoqinsi hoogganaa dhaaba gidduu jiruu fi haalli dhaaba biyyatti galuu dippiloomaasii Oromoo irratti impaaktii inni qabu tokkollee hin jiru. Waan inni badiirraan ga'e hin jiru. Maaliif dippiloomaasii yeroo jennu haalli Oromoon qabsoo isaa mirga isaa kabachiifatuuf itti gaggeeffataa jiru maal fakkaata? Haalli amma rakkinni jiru maal fakkaata kan jedhu uummata addunyaa fi mootummoota hubachiisuudha. Kun immoo jalqabarraa kaasee haga ammaatti jala bu'ameetitti himamaa jira. Uummanni addunyaa hubatee kan dhufe credibility yookaan achi haqa Adda Bilisummaa Oromoo qabu karaa sirrii ta'e irra deemuu isaa fi haala ittiin rakkina biyya sanaa furuuf yeroodhaan proposaalii dhiyeessuu sana appreciate godhee haalatti deemaa jirudha. Keessattuu injifannoon dippiloomaasii Oromoo waggoota lama kana keessaa akkamitti ilaalla yoo jenne waan Adda Bilisummaa Oromoo dhiyeessu uummata addunyaaf mootummoota addunyaaf kan dhiyeessu mootummoonni addunyaa akka soluushinii biyya sanaafidha jedhanii kan dhiyeessan hedduutu jira. Fakkeenyaaf naashinaal diyaaloog jedhanii marii biyyoolessaa kan jedhu waan akkasii kan dhiyeessaa ture Adda Bilisummaa Oromooti. Ammaan kana ilaalle mootummoonni dhihaa mootummaan Ameerikaa, British, German, United Nations fi warri EU waan isaan akka furmaataatti ilaalan naashinaal diyaaloogii kanadha. Inni biraa inclusive kan ta'e dimokiraasii hunda ammatti tokko hin goone biyya sana keessatti yoo ijaarame malee biyyi sun nagaa ta'uu hin dandeessu, tasgabbiin jiraachuu hin danda'u kan jedhu kan dhiyeessaa turedha. Ammas mootummoonni addunyaa waan kana akka alternative biyya sanaaf ta'utti fuudhanii kan dhiyeessanidha jechaadha. Kanaaf ajandaan Adda Bilisummaa Oromoo sadarkaa addunyaa irratti ifatti hojiitti ooluuf yookaan achi kaampeenii godhamaa jira jechaadha. Kanaaf dhiibbaan dhaaba keessatti yookaan achi mootummaa fi Adda Bilisummaa Oromoo gidduutti godhamaa ture dippiloomaasii Oromoo irratti dhiibbaan inni badaa waan inni ga'eef tokkollee hin jiru. Adeemaa jira. Uummanni addunyaa Oromoon biyya addunyaa kanarratti bakka akkamii qabaachuu akka qabdu siyaasni Oromoo maal akka fakkaatu akka diinni yookaan achi mootummoonni
darbaa dhufan leebel godhanii adda bilisummaa Oromoo akka biyya diiguuf adeemuu yookaan achi immoo akka rakkina biyya sana keessatti uumuuf jedhamee kan kaampeenii ta'uu sana kijiba ta'uusaa uummanni addunyaa hubatee haalatti adda bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo bira hiriiree jirudha. Itti dabalees immoo rakkinni biyya sana keessa furamuu kan danda'u rakkinni uummata lammiilee Oromiyaa keessa jiran fi uummata kibba yoo suni furamne akka ammaan duraa uummanni gartuun murtaa'ee biyya sana bulchuudhaan rakkinni akka furamuu hin dandeenye sana yeroo hubatanii inklusiif kan ta'e hunda hammate kana kaampeen godhaa jiranidha jechaadha. Kanaaf injifannoon dippiloomaasii Oromoo yeroo yeroodhaan dabalamaa deema jechaadha. Tole guddaa galatuma. Mee ammas utumas keessaan bahanii adda bilisummaa Oromoo dhiyeenya kana ibsa baasee ture. Ibsa adda bilisummaa Oromoo baase keessatti namoonni dhaaba kanarraa adda ba'anii jijjiirraa dhaaba kana goona jedhanii mootummaa Itoophiyaatii wajjin yookaan immoo mootummaa PP wajjin walii galanii kora sabaa geggeeffatan kan jedhamu jira. Adda bilisummaa Oromoo korri sabaa suni kora sirnaawaa miti. Kora nu ilaalates miti, kora sirnaawaa miti jedhameeti kan adda bilisummaa Oromoo ibsa baase. Sanarratti bakka bu'aan filannoo biyyoolessa Itoophiyaa illee irratti argameera waan jedhamu jira. Inni kun akkamitti ilaalama? Adda bilisummaa Oromoo erga waraqaa seerummaa biyya sana keessatti socho'uu argatee beekamtiin akka filmaata irratti argamu kennamee fi inni kun akkamitti ilaalama? Boordii filannoo akkamitti achirratti argamuu danda'e? Hojiin boordii filannoo ofiisaayyuu wal'aadha. Maaliif boordiin filannoo ofii bilisa ta'ee kan jaarmota siyaasaa qixatti ilaalu otoo hin taane ofii gara mootummaa goree tooftaa mootummaa kan hojiirra oolchudha. Kun beekamaadha. Maalirraa hubannaa yeroo adda addaa adda bilisummaa Oromoo miseensa isaa hoogganoota tarree rakkinni yeroo gahuu adda bilisummaa Oromoo seeraan galmaa'ee jiru isaan biratti iyyannoon isaanii yeroo hundaa ignoor ta'ee deebiin tokkotu hin deebi'iin jira. Itti dabalee waajjiraaleen adda bilisummaa Oromoo guutuu biyyaa kan waajjiraan waaltaan biyya Finfinnee Gullallee jiru yeroo cufamu waajjira kana nuu banaa jedhamee gaafannaanis hunda ignoor godhameeti jira. Maaliif boordiin filannoo ifaaf ifatti akka mootummaa qajeelfama mootummaatiin hojjetu hubanne ammas dhaaba hooggana dhaabaa addaan qooduu keessatti roolii guddaa taphatanii jiru. Rooliin guddaan taphatan maalidhaa? Filmaata adda bilisummaa Oromoo yeroo hoogganoonni irraa citanii bahan jedhame sana gamalachuutiin gaaffiin itti dhiyaatee booda kan warra irraa citee bahee ignoor godhanii kan adda bilisummaa Oromoo register godhanii mallattoo filmaataayyuu kennanii turanii amma immoo deebi'anii isa sana kora sabaa gaggeessuu fi jiru involve godhanii jechaadha. Maallaqaan sappoorti godhamee security mootummaatiin sappoorti godhameeti gaggeeffamaa jira jechaadha. Korri sabaa akka kanaa adda bilisummaa Oromoo godhatees hin beeku hin qabu. Korri sabaa tartiiba mataa isaatti qaba. Eenyutu bakka bu'aan suni caasaa adda bilisummaa Oromoo gadii haga irraarraatii filatamee dhaqee bakka bu'eettidha hojjeta. Waan kun hin jiru garuu akka amma argaa jirrutti uummata karaarraas haa ta'u maallaqaanis uummata saba Oromoos hin taane hundaa walitti qabanii meediyaaf jecha filmaata gaggeessinirra kan jedhu sabotaajii mootummaan hojjetudha. Kan amma argaa jirru kana adda bilisummaa Oromoo duwwaa otoo hin taane uummanni Oromoo sirnaan wanta hubatudha. Haala kanattidha involve godhaniitti jiru jechaadha. Master Mindiin kora sanaa mootummaadha. Sekuriitii mootummaati. Kanaaf akka barbaadanitti hojjetataa jiru jechaadha. Warri achi keessa jiru Oromoo keessa bahanii achi jiran meeshaadha jechuu ni dandeenya. Akka kanatti ni hubanna. Tole galatooma Dr. Barsiisaa Barii. Mee asumatti utuu keessaan bahin gara biyyaatti itti dhufaa amma akka haasa'amaa jirutti yookaan immoo sodaan mootummaan kun dhaabolee kanarraa qabu odeeffamaa jirutti
Adda bilisummaa Oromoo gaafuma jalqaba biyya galeeyyuu tooftaadhaan dhufee mallatteessee biyya gale maleessaa nagaadhaan miti waan jedhantu jira. Innis waraana adda bilisummaa Oromoo jiru bosona keessa kaa'ee ofii seenee karaa tokko mallatteessee waraana of harkaa baaseera jedhee abbootii gadaa fi uummata Oromootti kenneera jedhee kan inni karaa nagaa deemeef tooftaadhaa fi garuu waraanni kun amma baay'inaan baay'atee dudduuballee tinniisa adda addaa uummata Oromootti gadhiisanii tinniisa adda addaa gargaarsa adda addaa tooftaalee garagaraan lolli hamaan deddeemaa jira biyya Itoophiyaa keessatti yookaan Oromiyaa keessatti jechuudha. Kana sodaarraa kan ka'e inni addi bilisummaa Oromoo nu sobeeti kan dhufe waan jedhan qabu. Addi bilisummaa Oromoo sobeetii kan inni gale maaliif akka jechuu danda'u jarri kun immoo sodaa maalirraa qabuuf? Waan adda bilisummaa Oromoo sobsiisu hin jiru. Duras adda bilisummaa Oromoo karaa nagaa kan inni filate biyya sana keessatti jeequmsi baay'atee yeroo adda addaa nagaadhaan rakkina biyya sanaa furuufis yaalamee hin taane garuu mee yeroo ammaa kana immoo haalli olaantummaan Tigraay TPLF yeroo kufuu maybe warri amma dhufan kun immoo tarii wal dhaggeeffatanii haala ittiin biyya sana deebisanii suphuu barbaadan haala ittiin dimokiraasii biyya sana keessatti ijaaruu barbaadan jiraachuu malaa ilaati ka jedhuutiin dhufe fedhii mataatiin dhufe maleessa dhiibameeti miti. Dhiibameetoo dhufe kijibee miila waraa bakka bosona keessa kaa'ee ofii immoo magaalaa taa'ee karaa nagaa jedha jechuun danda'ama. Fedhiidhaanidha kun fedhiidhaan dhufamee erga galamee booda haalli hariiroo waraana bilisummaa Oromoo fi hooggana gidduu jiru yeroo baay'ee irra deddeebi'ee himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kan uummata Oromooti jedhamee uummata Oromoo fi abbaa gadaatti kennamee jira. Kunis bakka bu'aa mootummaa bakka jirutti sadarkaa olaanaatti bakka jirutti abbaan gadaa abbootiin gadaa bakka jiranitti namoonni bebbeekamoon bakka jiranitti oofishaalii dabarfamee uummatatti kenname. Sana booda ayya dureen xalaa barreessee akka galtan jedhiiti barreessi jennaan xalaa barreessee waraanatti illee erge. Haalli kun hundi otoo jiruuti bira darbanii kijibadhanni jedhamu quunnamtii adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin qabu ragaa tokkitti illee qabaachuu hin danda'ani. Warri hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo biyya jiran sarvilaansii jala jiru, to'annoo jala jiru. Maaliin akka quunnamuu danda'an illee jiraachuu hin danda'u. Isa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Bilbilli isaanii kontiroolliidha, imeeliin isaanii kontiroolliidha, wanti jiru hundi kontiroolliidha. Socho'uu hin danda'ani kaan mana hidhaa jiru, kaan immoo dhaabbiitti mana isaaniitti hidhaa jiru. Haala kana keessatti complicated kan ta'e quunnamtii waraanaa uumanii ajaja kennanii waraana gaggeessuu kan jedhamu yoo ijoollee wallaalaa dhumti iyyuu waan kana waan hubachuu dandeessudha jechaadha. Kanaaf kanatti hidhatee kissiin dhufu kissii jaamaati jechuu dandeenya. Ignorance really maleessaa waan xiqqoollee evidensii tokko irratti hundaa'ee hin jiru jechuudha. Itti dabalee waraanni bilisummaa Oromoo deddeebisee hooggana adda bilisummaa Oromoo jedhamee Finfinnee jiru hin beeknu kanaan booda wal quban qabnu hooggana mataa keenya tolfanneetii ofii keenya qabsoo gaggeessina qabsoon karaa nagaa jedhamee suni fashalee jira akka sanaatti mirgi Oromoo deebisee kabajamuu hin danda'u jedhanii ofii isaanii murteeffatanii hooggana mataa isaanii uummatanii kan qabsaawaa jiranidha. Kan qaama kana lamaa walitti qabsiisu tokko illee hin jiru in practice. Kanaaf irra deddeebi'anii sobanii akkana jedhu akkamitti godhamuu danda'a? Rileeshinii maaliitti uumuu danda'u inni jedhamuu fi deebii waan ofii isaanii deebisuu danda'an miti jechaadha. Kanaaf deddeebi'anii waan kana dubbachuun ufuma yeroo gubuu yoo ta'e maleessa bu'aan inni buusu tokko illee hin qabu. Ayyee galatooma Dr. Barsiisa haala haasaan kun waan baay'ee deddeemaa jiruuf anis hin gaafadhe deebii gaarii naa kennitanii. Mee asumatti deebisuudhaaf waa'ee KFO fi adda bilisummaa Oromoo waltumsanii filmaata irratti hirmaachuudhaaf illee
akkasaan qophii godhaa jiran quba qabna turre sanarratti deebi'anii haala hooggantoota isaanii hidhamanii hidhaa jiraniin hidhamtoonni yookaan immoo qonnoonni keenya kun ba'an malee filmaata hirmaachuu hin dandeenye jedhanii filmaata keessaa akka bahan dhageenye turre. Kanaan booda filmaata kana keessaa erga ba'anii filmaata kana booda maal ta'uu qabu yookaan immoo adda bilisummaa Oromoo filmaata kana booda maal ta'uu qaba jettanii yaaddu? Sababuun dhiibamuudhaanidha. Dandeenya waan hunda yaalanii dadhabanii jechuun KFO'n waggaa dheeraayyuu achi keessa ture falmaa ture. Yeroo tokkollee yerootti milkaa'ee wanni mootummaa keessatti haga tokkollee qooda fudhatellee hin jiru. Maaliif mirga Oromoof fi mirga sabootaa cunqursamuuf waan falmuuf jechaadha. Adda bilisummaa Oromoos jalqabarraa kaasee haalli filmaataa kun akkatti mijaa'uu danda'u, akkatti hamma tokkollee inklusiif ta'uu danda'u irratti nuffii malee hojjetee hin taane. Jalqabumarraatii gaafa biyyatti galu waliin hiriirree rakkina siyaasaa furreetu filmaatatti deemna otoo hin taane warra nu morman jajjaboo jedhanii fudhatan balleessineeti gara filmaataatti deemna kan jedhu ture pirinsipilii mootummaa Itoophiyaa. Kuni jalqabumarraati. Haga ammas sanumatti jira sanattidha milkaa'anii jechaadha. Kanaaf filmaanti suni fedhiidhaan miti kan keessaa bahame dhiibamanti bahani. Namni filmaatatti dorgomuu danda'ullee hin jiru. Maaliif hundi deeggaraa fi miseensi adda bilisummaa Oromoos haa ta'u kan KFO maneedhaa jiru. Sochiin tokkollee hin jiru. Waajjiroonni isaanii biyya keessaa hunda cufamee jira. Ugguramanii jiru jechaadha. Namni ugguramee jiru filmaata keessatti qoodatti fudhatu. Filmaanni pablikiidha. Biyyatti gadi uummatatti gabbaateeti kaampeen gooteeti filatamta. Maleesaa mana hidhaa keessa teessee namni achi keessatti nama hin filu jechaadha. Haala akkasii keessatti haala kanaatiin dhiibamee ba'e. Kana booda maaltu ta'a maal godha kan jedhamu egaa duras adda bilisummaa Oromoo nagaadhaan ta'a laati jedheeti yaadee dhufe. Qabsoon adda bilisummaa Oromoo itti fufa. Maaliif uummatichi haalli inni keessa jiru beekamaadha. Rakkinni uummata keenya irra jiru salphaa miti. Uummanni lammiin Oromoo hundi rakkina guddaa keessa jira. Nagaan hin jiru, tasgabbiin hin jiru. Filmaanni amma deemaa jiru kuni diktaatorummaa kana abbaa irrammeedhuma kana acknowledge godhachuuf beeksifachuuf yoo ta'e malee rakkina biyya sana keessa huge guddaadha. Rakkinni kun furamuun akka salphaatti miti. Kanaaf karaa mataa isaa dandaheetiin dirqama uummata Oromoo erga fudhateeti adda bilisummaa Oromoo qabsoo isaa bifa adda addaatiin itti fufa. Inni kun hin taane fashalee jira. Maal qofa gochuu hin danda'amu jecha. Tole, Dr. Barsiisaa guddaa galatoomaa. Mee amma gara yeroo keenya gabaabuutti deemaa jira. Mee amma mootummaan kun egaa biyya kana isaa keessatti yookaan biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti baay'ee gadi bu'ee jira haalli inni keessa jiru. Takka karaa dippiloomaasiis karaa waraanaas baay'ee hubamee jira yookaan immoo muddama hamaa keessa galee jira jechuudha. Keessumaa gara Suudaanii lafa dheeraa keessaa qabattee jirti. Ammaatti waa'ee Suudaanitti waan dubbate hin qabu. Gibsi illee akkuma kana waa'ee hidha Abbaay irratti huutee qabdee jirti. Itti dabaluun lola karaa kaabaatti baname irratti lolli kun hin xumurameera jedhanii lolli kun immoo caalmaa deemaa jira amma hudhamaa guddaa geesseera. Biyyoonni alaallee hudhanii qabanii jiru. Mootummaan kun muddama hamaa keessa jira. Kanarraa ka'uudhaan waraanni bilisummaa Oromoo karaa hundaan iyyuu tattaaffii baay'ee godhee haleellaa adda addaa irratti geggeessee mootummaa kana naasuu godhee gara magaalaa guddittiitti iyyuu akka inni deemaa jiru kan odeeffannoo dhaga'aa jirru. Kuni mootummaan kun haala kana keessa utuu jiru uummata kanaaf nagaa buusuu maaliif dadhaba garamitti akka deemu barbaada jettanii yaaddu akka dippiloomaasii tokkotti isin? Mootummichi nagaa biyya sana keessa buusuu fi fedhii isaas dandeettii isaas hin qabu. Dandeenya jalqaba haalli olaantummaa fi
abbaa irrummaa EPRDF keessa as maddeenuma jira. Adda bilisummaa Oromoo sanuma otoo beekuutii mi'a ilaallu ka jedhuutiin kan dhufee mootummaa kana wajjin haasawaa jalqabe. Itti dabalee haalli biyya Itoophiyaa keessa jiru salphaa miti. Walxaxaa hedduutu jira. Uummata meeqatu jira. Gosa meeqatu jira. Intarestii adda addaati qaba. Kun liidarshiippii jabaa barbaachisa. Walitti koordineet godhanii walitti qindeessanii biyya sana tiksuu eeguu nagaa buusuun sana barbaachisa ture. Kompetensiin liidarii amma jiru sana hin guutu. Takka haala biyya sana keessa deemaa jiru iyyuu hubataniiru warri biyya bulchina jedhanii kileem godhan kun nama jechisiisa. Maaliif lolli bakka hundaatoo jiru keessaaf alaanatoo jiru uummanni akka malee sadarkaa jenoosaaydiitti dhumaatoo jiru wal qixxaawatoo jiruuti waan kana waan addunyaa irratti ifatti mul'atu kana mootummaan gadi bahee dubbatee rakkina kanaaf soluushinii akkasii barbaanne yerootti jedhullee hin jiru. Waan muka dhaabuu fi naannoo guddisuu kan dipaartimentiin agriikaalcharii hojjetu faatti yerootti bobba'anii jirantu nama mul'isa. Eessarriidhee ishee waan biyya bulchuu jedhamu kun haala akkasii kana keessatti biyya sana bulchuu namoonni jedha. Kanarraan kan ka'e uummanni addunyaas waan kana hubatee waan godhu dhabeetii iyyaa jira. Maaliif jenoosaaydiin akka malee Tigraay keessatti biyya Oromoo keessatti uummanni wal fixaa jira. Takka ijaan arguuf gurraan dhaga'uu haala sodaachisu faatu mul'achaa jira. Kun kiraayisiidha. Kiraayisii guddaatu jira. Kiraayisii kana keessa otoo jiramuuti akka waa tokko rakkinni hin jirre akka biyyi seetil ta'ee jiruutti filmaata gaggeeffanna jedhanii yeroo odeessan qaaniin itti dhagahamuu dhiisuun isaallee hedduu nama gaddisiisa. Kanaaf baay'ee rakkisaadha. Rakkinni biyya sanaa haala amma jiru kanatti furmaata argachuu hin danda'u. Furmaata kan fidu maalidha? Ammallee uummanni jaarmotiin siyaasaa adda addaa walitti dhufanii diyaaloog gochuu waliin haasa'uu haala kana mijeessuu biyya sanaaf hundi waan danda'e kontribuut gochuu malee gartuun tokko yookaan achi olaantummaan giruupii tokkoo mootummaa jala galee deebisee biyya sana akka barbaanne binne akka barbaanne goona qawween nu harka jira inni jedhamu iddaaziin warqa. Qawween har'a jiru borga nama hin jiru beekamaadha. Kanaaf biyyi sun mul'ata addaa barbaachisa. Mul'ata addaa akkaataatti deebi'ee uummanni hundi waliin dhufee wal bira dhaabbatee biyya sana rakkina kiraayisii jiru kana keessa baasu irratti mari'achuun barbaachisaadha. Yoo sana hin taane yes hamma qawwee namarratti dhukaasanii ajjeesuu danda'anitti xiqqoo ni jiraata. Sana booda rakkina biraatii dhufaa akkuma jechaadha. Garuu kan nama gaddisiisu uummaticha miskiina. Uummanni hundi rakkina guddaa keessa jira. Itti dabalee haalli jireenyaa, dinagdeen kufuun, maallaqni hedduun waraana irratti dhangala'uun, itti dabalee immoo kunoo filmaata bu'aa hin qabneefis maallaqa guddaa dabaluuf dhangalaasuuf deemama. Haalli kun hundi kiraayisii guddaa, kiraayisii keessaa hin baane keessa galchaa jira jechaadha biyya sanaaf. Kanaaf biyyi suni ilaalcha addaatiin, haala addaatiin yoo rakkina kana keessaatii hin baane qaamni amma biyya bulchaa jiru kun waa tokkollee gochuu hin danda'u, furmaatallee fiduu hin danda'u. Uummanni kiritikaalii irratti yaaduu barbaachisa. Waan kun akka kanaatti yoo itti fufee biyyittiin badiitti deemti. Almost ammallee biyya bulchamaati jira miti garuu kana caalaa deebi'ee uummanni yerootti wal fixu, beellis yerootti babal'atee sadarkaa guddaa gahuutu jira. Lolli dhaabbame inni jedhamu san bakka hundaatti namni mirga isaa falmachuu hin dhiisu. Kunis ittuma daddabalaa deema. Fuuldura keenyatti gara kamitti deema inni jedhamu kun hedduu nama sodaachisa. Kanaaf uummanni Itoophiyaa itti yaaduutu barbaachisa. Guddaa galatoomaa Dr. Barsiisaa. Mee Dr. Barsiisaa amma yeroon keenya gara xumuraatti ga'ee jira. Isinis haala atattamaatiin kan na wajjin mari'achuu dhuftanii. Mee ergaa yoo qabaattan yookaan dhaamsa qabaattanis akka dippiloomaasii adda bilisummaa Oromootti miseensa adda bilisummaa Oromootis uummata Oromootis qeerroodhaafis
hunduma Oromootii fi yoo dhaamsa qabaattan carraan isinii kenna. Dhaamsi hin qabu jalqaba uummanni Oromoo viktimiin guddaan uummata Oromoo fi lammii Oromooti. Lammiilee Oromoo keessa jiranii uummata kibbaati. Uummanni kun waggaa dheeraa yeroo dheeraa erga gabrummaa jalatti kufee numa falmataa numa qabsaawaa lubbuu meeqatitti badee qabeenyaa meeqatitti badee nama meeqatitti qaamaa hir'atee garuu rakkinni biyya sanaa furamuu hin dandeenye mirgi namaa kabajamuu hin dandeenye garuu wanti godhuu danda'u itti fufee mirga isaa kabachiisachuudhuma yaaluudha. Karaa adda addaa jaarmota isa hoogganan yookaan achi isa qajeelchan faana hiriiree keessattuu uummanni Oromoo taargetii guddaadha. Baay'ina qabaachuu qabeenya qabaachuunis diina guddaa nutti fideetti jira. Akkuma beekamu waggoota 3 darban keessatti sochiin qeerroo fi sochiin adda bilisummaa Oromoo godheetiin olaantummaan Tigraay kufee mootummaan haaraan akka bakka bu'u godhamee warri kun amma aangoorra jiranillee sababa sanaatiin aangootti bahanii garuu deebi'ee qeerroo fi humni qabsaa'ee asiin gahe deebi'ee mana hidhaa keessatti dararamee inni kaan ajjeefamaatti jira. Kuni kiraasisii guddaadha. Kanaaf waan duubatti nama deebisutu hin jiru. Maaliif gatii guddaatu itti kaffalamee jira. Gatiin immoo gatii lubbuuti, gatii qabeenyaati, gatii qaama namaati. Kanaaf qabsoo kana ittuma fufuutti jira. Garaa walii bal'achuu barbaachisaadha. Uummanni tokkummaadhaan lammiin adda addaa tokkummaadhaan keessattuu kan cuunfamee jiru tokkummaadhaan dhaabbachuutti jira. Inni kaan sirna unitaarii paartii afaan tokkoo fi aadaa tokkoo fi wanni tokkoon bullanni jedhamu sun deebi'ee carraa argatee yerootti ol ka'aa jirudha. Kuni maalidha? Identiitii sabaa balleessuudha. Identiitii lammii namaa balleessuudha. Haalli kunillee attenshiniin addaa itti kennamee ilaalamuutti jira. Kanaaf jabaatee onneechuutu barbaachisaa. Inni biraa waa'ee hooggana Oromoo yeroo yeroodhaan rakkinni irra gahuuti. Kuni dhiibbaa diinaa fi qaama qabsoo keessaa tokkodha. Yeroo baay'ee irra gahee jira. Bilisummaa Oromoo irraa haalli shirri karaa diinaa irratti xaxamee dhaabicha balleessuu fi diiguuf godhameeti jira. Garuu inuma dandamata yeroo hundaa maaliif onnee uummataa keessa jira. Fedhiin uummataa sanadha. Karaan uummanni bilisummaaf mirga isaatti argatu sanadha jedhee wanta amanuuf itti onneechuutti jira. Kanaaf wanti nama baareessuu fi naasifullee hin jiru. Yes, mootummaan OPDO'n kaleessa Tigreen dhaabdee amma immoo OPDO biraa dhaabaa jira. Haalli kun waanuma jirudha fuulduratti itti fufuu danda'a. Garuu qabsoon Oromoo hundeen isaa jabaatee itti fufuu barbaachisaadha. Mirga keenya kabachiifachuun dirqamadha. Maal yoo sanan taane jiraachuu hin danda'amu. Lafa kanarratti jiraachuuf uumame uummanni Oromoos akkuma uummanni kaanis akkuma nama kaanii jiraachuuf uumame jiraachuu yoo dadhabe falmachuun isaa hin oolu. Falmachuu kana immoo haala sirna qabuun haala sistemaatik ta'een yeroo yeroodhaan gowwoomuu dhiisuudhaan dammaqiinsa siyaasaa qabaachuudhaan mirga isaa falmachuu qaba kan jedhu qaba. Tole galatoomaa yaada bal'aa fi dhaamsa bareedaadha kan nu dhaamtanii. Egaa Dr. Barsiisaa Barii afeerraa walabummaa nuusni torka kabajanii sagantaa marii keenyaa dhiyaattanii yaada bal'aa nu kennuu keessaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Ayyee isinis warri walabummaa nuusni neetwoork deddeebitanii nagaafattanii yaada kiyya akkanii kennadhu gochuu keessanii fi hedduu galatoomaa jabaadhaa. Injifannoon uummata bal'aaf ta'a. Ani qabsaa'ee numa bakka gahaa hundi jabaachuu qabaa. Mirga isaaf falmachuuni dirqama dhalootaati. Akka kanatti itti jabaachuun nu feesisaa galatooma fayyaa ta'a. Tole hordoftoota keenyaa kun walabummaa nuus neetwoork sagantaa marii keenyaa Dr. Barsiisaa Barii waliin goone kanumaan xumurraa aga sagantaa itti aanutti walitti deebinutti nagaan tura.
Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Waggoota dheeraadhaaf karaa miidiyaalee hawaasaa sagalee uummata isaa ta'aa kan ture. Yeroo ammaa guddachuudha. Qabsoo bilisummaa Oromoo fi walabummaan Oromiyaa akka galma ga'uuf kaka'umsaaf dammaqinsa horachuu irratti hojjeta. Karaa toora saatalaayitii Oromiyaa fi addunyaa mararra dambali'uuf qophii isaa hunda xumurachaa jira. Walabummaa News Network. Qabiyyeewwan kanneen akka oduu, gaaffii fi deebii, sagantaalee marii, aadaa, seenaa gootawwan Oromoo fi sagantaalee adda addaa barsiisaa bashannansiisan of harkaa qaba. Walabummaa News Network. Miidiyaa walabaa fi loogirraa bilisa ta'e. jijjiirama hawaasaatti fufiinsa qabu dagaagsuuf miidiyaa hundaa'e. Walabummaa News Network.